Kam jirtu daawwattoota beekaatiif bakka jirtan hundumattuu nagaa rabbii isiniif haa ta'u. Daawwattoota beekaatiif maatii kan naaf taatanii na wajjin jirtan kun baay'een isin galateeffadha. Kunoo har'a nama 1,000 dabarree jira jechuudha. Akka seera yuutuubiitti nama 1,000 guutuu qaba yuutuubiin seera baasee waan jiruuf jechuudha. Nama 1,000 dabarree jirra. Anis baay'ee gammadeen jira. Isinis baay'ee gammadan jecha har'a sagantaan isiniif qopheessee dhufe kun hiriyaan kee yookaan abbaan manaa kee ta'uu danda'a yookaan jaalalleen kee ta'uu danda'a. Yeroo itti wal quunnamtii saalaa gootan qaama isaa keessaa naannoo kam tuqamuu akka qabuu fi fedhii isaa kakaasuuf yoo nama kana qaama isaa keessaa naannoo kamiin akka tuquu qabdu namni kun si dhiisee nama kan biraa akka hin deemnee fi jaalallee kee qofa akka ta'uuf kan kee qofa ta'e akka inni hafuuf maal gochuu akka qabdu waliin ilaallaa jechuudha. Kanaaf aga dhumaatti na waliin turaa jecha namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Akkasumas namoonni maatii kanaaf taatan baay'een isin galateeffadha. Koomentii irraas baay'een jajjabeessaa jirtu. Akkasumas laayik gochuudhaan illee na biraa inni finaa isin jedha. Sheeriin keessas baay'ee na fayyada waan ta'eef giruuppii gubbaatti teelegiraamii akkasumas waatsaappii garaagaraa irratti illee sheer yoo gootan barumsa kootiif namoonni baay'een akka argataniif isaan fayyada. Anaaf illee baay'een na fayyada jechuudha. Baay'een isin galateeffadha. Toleegaa gara sagantaa koo qopheessitanii isin dabarsa aga dhumaatti na waliin tura. Toleegaa barumsaan irra isiniif qabadhee dhiyaadhe kana baay'een keessan akka itti fayyadamtan nan amana abdiin qaba. Baay'ee barumsa isin fayyadu jedhee waan yaadiif jechuudha. Toleegaa haala baratameen yeroo duraanii yookaan haala baratameen yeroo ammaa kana baay'inaan yeroo waan wal gammachiisuu irratti yeroo baay'ee dhiira kan cannaqamu yookaan dhiira kan itti dhiphatu jechuudha. Haa ta'u malee dubartiinis abbaa manaa isheetiif yookaan jaalalli isheetiif itti dhiphachuu yookaan gammachiisuudhaaf maal gochuu akka qabdullee beekuu qabdi jedhee waan yaadifan barumsa kana isin biraan ga'uu barbaade jechuudha. Kanaaf dubartiin tokko abbaa manaa ishee gammachiisuudhaaf yookaan hiriyaa ishee jaalallee ishee gammachiisuudhaaf kan ishee qofa akka inni ta'uuf ishee gatee akka hin deemneef nama kan biraa bira akka hin deemneef maal gochuu qabdi kan jedhu keessaati egaa inni tokkoffaan egaa abbaa manaa ishee yookaan jaalallee ishee ta'uu danda'a akkamittiin wal quunnamtii saalaa gochuun dursa nama kana akkamittiin ofitti harkisuu qabdi yookaan fedhii isaa kakaasuu qabdi kan jedhu egaa inni kun baay'ee murteessaadha jechuudha. Akkuma baratame abbaan manaa ishee bakkee oolee hoggaa galu isheen mana keessa yeroo ooltu yeroo baay'ee haala baratamaa ta'een haati manaa yookaan jaalalleen isaa mana keessatti of babbareechuu dhiisuu ni jira. Yeroo baay'ee bijaamaa uffachuu ni jira. Qabduu harmaa kana kaawwachuu dhiisuu ni jira. Yeroo baay'ee shamarran amala isaan qaban keessaati inni tokko ergi heerumaniitiin booda mana isaaniitiif ijoollee isaaniitiif abbaa mana isaaniitiif qofa kan yaadan malee waa'ee miidhagina isaanii irratti gadi fageessanii yaadan jechuudha. Inni kun immoo gaa'ila isaanii jireenya isaanii gubbaatti miidhaa fida jechuudha. Kanaaf abbaa manaa ishee ofitti harkisuudhaaf atiraaktiif gochuudhaaf akka inni fedhiin isaa kaka'u gochuudhaaf mana keessatti uffata babbareedaa uffachuu qabdi. Uffata babbareedaa yookaan isin jedhu qaama ishee kan agarsiisu abbaa manaa ishee kana ilaalchisaa gara ishee qofa akka ta'uuf karaa biraa akka hin yaadne jechuudha. Bakkeetti waan argaa oole sana galee mana keessaa akka hin dhabneef haala inni isa ofitti harkisuu danda'u sana uffattee argamuu qabdi jechuudha. Yeroo baay'ee dhiironni kan isaan mana isaanii dhiisanii bakkee kan deddeemaniif amalli baay'een kan irratti kan hundaa'uuf jechuudha. Inni tokkoffaan yeroo baay'ee haati manaa mana keessatti bijaamaa uffattee of hin bareechitu yoo ta'e qabsii harmaa hin kaawwattu yoo ta'e noormaali zirikirikettee akkuma heerumte akka mucaa tokko godhatte akka mucaa lama godhatteen dubartoota baay'ee dullooman yookaan akka baay'ee kan of gallakkiftu yoo ta'e miidhagina ishee kan hin eegganne yoo ta'e inni kun mana keessatti yeroo galu akka inni jireenya isaa nuffuu isa godha jechuudha. Akka inni gaa'ila isaa nuffuu isa taasisa jechuudha. Bakkeetti dubartoota bareedanii uffatanii deeman dubartoota sheeppiin isaanii bareedan dubartoota udduun isaanii argu bareedan sana hawwa jechuudha. Manatti galee sana argachuu fedha jechuudha. Inni sun immoo haadha manaa isaa dhiisee akka inni karaa biraa deemu isa taasisa jechuudha. Kanaaf inni tokkoo fi inni jalqabaan abbaa manaa ishee atiraaktiif gochuudhaaf ofitti harkisuudhaaf yeroo inni bakkeedhaa galu uffata bareedaa uffattee qaama ishee kan agarsiisu uffattee akka inni ofitti harkisuu danda'u kan godhu uffattee mul'achuu qabdi jechuudha. Yeroo kana bakkeetti waan argaa ture sana mana isaatti galee kan argatu yoo ta'e noormaali bakkee wanti inni deemuuf hin jiru jechuudha. Kan haala kanaan abbaa manaa ishee kunuunsuu qabdi jechuudha. Inni kan biraan
Egaa asirratti gadi fageessinee waan beekuu qabnu namni tokko gaa'ela ergi dhaabbatee haadha manaaf abbaa manaa ergi ta'anii foon tokko ergi ta'aniiti waan wal dhoksan hin qaban jechuudha. Jarri kun noormaalii qaama tokko ta'anii jiru jechuudha. Kanaaf waan wal dhoksan waan wal saalfatan hin qaban waan ta'eef abbaan manaa ishee nama kan biraa bira deemuu hin qabu jechuudha. Isheen illee akkasuma isa biraa waan barbaadu dhabdi nama kan biraa bira deemuu hin qabdu jechuudha. Kanaaf abbaan manaa ishee isa isheerraa waan argachuu qabu waan bakkeetti argaa oole sana galee ishee biraa argachuu qaba jechuudha. Hagam bareedduu isa taatu hagam akka fedhe bareeddullee taatu yeroo baay'ee dubartoonni kan isaan godhan yeroo bakkee deeman uffata bareedaa baay'ee bareedaa kan ta'e meekaappii dibachuudhaan rifeensa isaanii hojjetachuudhaan bareedinaniiti yeroo bakka biraa deemuuf kan bareedan jechuudha. Noormaalii ergi heerumtee ergi gaa'ela dhaabbatteetiin booda garuu abbaan manaa keetiif illee mana keessatti waan sana gochuu qabda jechuudha. Bakkee baate eenyuudhaaf kan bareeddu ishiin abbaa manaa ishee mana keessatti kan hin bareedneef yoo ta'e waan isa harkisu waan akka inni isa jaallatu kan hin goone ergi ta'eeti bakkeedhaa eenyu akka ishee ilaaluuf kan isheen gootu jechuudha. Akkasittiin uffattee deemuu hin qabdu jechuu komiti. Yeroo bakkee baatu bareeduu hin qabdu jechuu komiti. Haala sanaan abbaa manaa isheetiif illee bareeduu qabdi jedhee waan yaadeef jechuudha. Haala kanaan abbaa manaa isheetiif ergi bareeddeeti abbaa manaa ishee bakkee ishee dhiisee waan bakkee deemuuf hin qabu jechuudha. Kanaaf haala kanaan dirqama gaa'ela ofii akka inni hin diigamne gochuun ni danda'ama jechuudha. Asirratti wanti isin hubachuu qabdan dubartiin dirqama bareeduu qabdi jechuu miti. Dubartiin uumamumaan dubartii ta'uu isheetiif illuu baay'ee miidhaginadha jechuudha bareedduudha jechuudha. Miidhagina ishee kana gubbaatti garuu waan xinnoo ishee yoo itti dabalte uffata yoo itti dabalte fakkeenyaaf uffata qaama ishee bareechuu abbaa manaa ishee akka harkisuu danda'utti jechuudha. Uffata gabaabaa uffachuu dandeessi, uffata halkanii uffachuu dandeessi jechuudha. Qaama ishee kan mul'isu abbaa manaa isheetiif haala abbaa manaa ishee harkisu sana gochuudhaaf waan xiqqoo ishee yoo itti dabalte miidhaginni ishee akka bahu taasisa jechuudha. Dirqama bareedduu ta'uu hin qabdu jechuudha. Waan amma tokko waan abbaa manaa ishee jaallatee bareedduu taanaan ishee fuudhee waan ta'eef akka ofitti isa harkisu waan gochuu qabdu yoo itti dabalte gaadha jechuudha. Inni kan biraan egaa asirratti ammas gadi fageessinee kan hubachuu qabnu jechuudha. Ilaalcha jechuudha. Ilaalchi abbaan manaa ishee bakkee oolee yoo manatti galu ilaalchi isheen abbaa manaa ishee ilaaltu sun ilaalcha hawwataa ta'uu qaba jechuudha. Ilaalcha fedhii abbaa manaa isheetti kakaasuu danda'u jechuudha. Yeroo gara biraa deemu bakka hojii deemu ilaalcha isheen isa ilaaltu sun sammuu isaa keessa deddeebi'ee akka inni yaadu kan isa taasisu ta'uu qaba jechuudha. Ilaalcha yeroo haasa'anis ta'uu danda'a ija isaa keessa sa'aatii dheeraadhaaf ilaalaa ija isaa keessa sirriitti gadi fageessee ilaaluudhaan haasa'uun akkasumas yeroo waliin taphatan wal tuttuqaa qaama walii tuttuquudhaan taphachaa ija isaa keessa ilaalaa yoo haasoftu ta'e ilaalcha asirratti fageessee kan hubachuu qabda jechuudha. Nama tokko ija isaa keessa yeroo dheeraa ilaalaa kan haasoftan yoo ta'e lapheen abbaa sanaa yookaan garaan abbaa sanaa akka inni banamaa deemu nama sanaaf bakka gaarii akka inni qabaachaa deemu taasisa jechuudha. Ilaalchi eye contact kan jedhamu sun eye contactiin baay'ee murteessaa jechuudha. Ilaalcha isheen abbaa manaa ishee waggaa ilaaltu ilaalcha hawwataa ta'uu qaba jechuudha. Ilaalcha nama gaddisiisu ilaalcha jaalalaan guutameen ilaaluu qabdi jechuudha abbaa manaa ishee ija isaa keessa. Yeroo inni bakkee walii galu tana caannachuu hin qabdu jechuudha. Aartee waan ta'e itti dubbatee yoo deema ta'e isheen aartee galgala haala sanaan aartee isa eeguu hin qabdu jechuudha. Karaa inni ittiin deebi'ee garaa ishee laaffifatu akka inni miila isheetti kufee ishee kadhatu gochuu qabdi jechuudha. Akkas yeroo jedhu jaalala bareedaa itti agarsiisuu qabdi jechuudha. Maafan kana godhee agarsiisatu hagan gaddutti gochuu qabdi jechuudha. Ilaalchi keessattuu ilaalchi immoo baay'ee murteessaadha jechuudha. Ilaalcha gaariidhaan ija isaa keessa ilaalaa kan isaa haasofsiiftu yoo ta'e yeroo dheeraadhaaf sa'aatii dheeraaf ija isaa keessa ilaalaa kan turtu yoo ta'e eye contactiin baay'ee dhugaanis hin jedha baay'ee murteessaadha jechuudha. Kana immoo gadi fageessanii yoo wanni jettan dhugaanis hin jedha gara fuulduraatti illee waan agartanidha. Baay'een keessan kan hin heerumne yoo ta'e kan heerumtanii gaala qabdan yoo jiraattan haala kanaan yoo gootan akka tasaa yoo waan kana gootan maal argiteeti har'ammoo maal akkasittiin kan ilaaltu jechuu danda'a jechuudha. Maaliif ilaalcha qulqullummaa ilaalcha jaalalaan guutame ilaaluu qabda jechuudha. Haala kanaan laphee abbaa manaa isheetii booji'achuu danda'uu qabdi jechuudha. Inni kan biraan jalqaba irratti akkuma tuquudhaaf yaale jechuudha. Abbaan manaa ishee bakkee oolee yeroo galu fuula ifaa ta'ee fi fuula kolfaan guutameen nama kana simachuu qabdi jechuudha. Yeroo inni bakkeedhaa galu fuula ifaa ta'e fuula kolfaan guutame mana ishee babbareechattee bunas ta'uu danda'a danfiftee waan isa hawwatu yeroo gootu namni kun bakkee yeroo oolu mana isaatti galii isa godha jechuudha. Maatii isaa akka inni hawwuu fi akka inni yaadu isa taasisa jechuudha. Mana kootti yoo mangalee haadha manaa koo ijaan arga yoo
ishee bira ga'a jedhee akka inni hawwu isa taasisa jechuudha. Kun immoo baay'ee kunis jaalalaa fi murteessaadha jechuudha. Gaa'ilaaf abbaan manaa ishii qofa akka inni yaadu kan godhudha jechuudha. Nama kan biraa biratti ilaalcha gaarii ilaalcha kan biraa akka inni hin qabaanne nama kan biraa akka inni hin hawwine haadha manaa koo malee dubartiin hin jirtu jedhee akka inni yaadu isa taasisa jechuudha. Kun immoo gaa'ilaaf jireenya mana sanaatiif baay'ee murteessaadha. Haala kanaan murteessaadha jechuudha. Inni kan biraan sirriitti abbaan manaa isheetiif jaalala qabdu itti himuu qabdi jechuudha. Yeroo baay'ee nu biratti rakkoon hin jiru Habashaa Itoophiyaa ijoollee Itoophiyaa biratti rakkoon jiru maalidha? Abbaa manaa isheetiin sin jaalladha jettee afaanii baastee dubbachuun abbaan manaa haadha manaatiin sin jaalladha giiftii koo jedhee afaanii baastee dubbachuun baay'ee hin sodaatama jechuudha. Akka qaaniitti ilaalama yookaan akka mo'amuutti wanta mo'ameetti fakkaata jechuudha. Haadha manaa isaatiin sin jaalladha bareedduu koo damma koo aannan koo jedhee yoo itti dubbate waan mo'ameetti fakkaata jechuudha. Jechi kun garuu baay'ee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti jechuudha. Hagam akka ishee jaallatu yoo itti hime hagam akka isa jaallatu yoo itti himte jaalalli gidduu isaaniitti cimaa akka deemu taasisa jechuudha. Jara kana gidduutti jaalalli dogoggorri yoo jiraate walitti mufachuu yoo jiraate akka isaan irraanfatan isaan taasisa jechuudha. Akka isaan jaalala isaaniitti deebi'anii waliin jiraachuu jalqaban isaan taasisa jechuudha. Mufannaa gidduu isaaniitti balleessa jechuudha. Akka isaan walitti naarra isaan godha jechuudha. Haadha manaa koo sin jaalladha jedhee ammadhee maddii ishee keessa dhungadhe maal ta'a rakkoo maalii qaba kun qaaniin qabu jechuudha. Isheen kan kooti already kan kootaate jirti. Sin jaalladha yoo jedhe faranjooti yoo agartan I love you jetti asittis bakka yoo agartan I love you jechi jedhu sun afaan isaanii keessaa hin bahu jechuudha. Nuti garuu utuu duunee baaneeti I love you kan jedhu jechi afaan keenya keessaa hin bahu jechuudha. Kanaaf abbaa manaa isheetiin sirriitti ammattee dhungattee sin jaalladha damma koo jettee yoo itti dubbatte kunillee akka inni jaalalli inni isheedhaaf qabu sun akka inni dabalaa deemu jechuudha godha jechuudha. Inni kan biraan adda isaa keessa ofitti qabde yoo dhungatte maddii isaa keessa yoo dhungatte baay'ee jaalalli baay'ee akka inni cimu godha jechuudha. Adda keessa dhungachuun dhiirris haa ta'u dubartiin adda keessa dhungachuun dhugaanis ni jedha agam jaalala qulqulluu wal jaallachaa akka jiran agarsiisa jechuudha. Yeroo daayirektii yeroo ishiin adda isaa keessa dhungattu yeroo isheen maddii isaa keessa dhungattu ofitti qabdee dhungattu kana lapheen isaa agam akka inni banamaa deemu dhugaanis ni jedha namoonni beektan jiraachuu ni dandeessu jechuudha. Baay'ee jaalala gidduutti kun murteessaadha jechuudha. Haala kanaan abbaa manaa ishee kunuunsuu ni dandeessi jechuudha. Inni kan biraan communication godhamu irratti jechuudha. Haasaa waliin godhamu irratti haala ifa ta'een bakka haala ifa ta'een walii wajjin haasa'uu qabu jechuudha. Waan hundumaa utuu dhoksaa hin ta'in jechuudha. Fakkeenyaaf walquunnamtii saalaa eda godhan sana gubbaatti discussion gochuu qabu jechuudha. Ta'anii waliin mari'achuu qabu jechuudha. Keessattuu yaada kana kan isheen kaaftu yoo ta'e baay'ee filatamaa jechuudha. Akkam yaada walquunnamtii eda goone sun walquunnamtii saalaa gochaa jirru kun akkam siif ta'eera si gammachiiseera akkaman si gammachiisaa jira agaman si gammachiisaa jira akkaman yoon si ta'e immoo si gammachiisa jettee yoo isheen kan kaaftuuf ta'e በፍጹም ተሱማ አካይኒ ዱበርቲ ብራ ኢንጌኝ አካይኒ ዱበርቲ ከም ብራ ኢያኔ ታሰችුዳ አስረት ጋ ፈገሰኒ ያዱ ቀብዱ ወል ዶሰን ኢንቀባን ጀቹ አቲ መናፍ አባመና ዋን ወል ዶክሰን ኢንቀባን ኦሬዲ ሳም ፎን ቶኮ ታአኒ ጅሩ አኩመን ዱረት ዱበዴ ከናፍ ዋንተ ዲስከሽን ግዱ ሳይቱ ኡማሙ ሰነ ገዲ ፈገሰኒ ኢረቲ መሪያቹ በርባችሳችሁዳ ወልቁነምቲን ሳላ ኤዳጎኔሱን አከሚዳ ባዬ ሲት ቶሌ ጅራ አከሚቲን ዮን ሲፍ ተኤስ ገመቺሳ አከም ዮን ሲፍ ጎሌስ ገመቺሳ ዮን ማርሲ ጎሌስ ገመቺሳ yoosheen isa mariisiftu kana bafisoo minni dubartii kan biraa argachuu hin danda'u jechuudha. Yoo dubartii kan biraa argatis agam yoo ta'e agama dhaadhama isaatti gahuu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf haala kanaan illee abbaa manaa ishee kunuunfachuu qabdi jechuudha. Kanaaf communicationin ifaa ta'e abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti sirriitti discussionii bareedaan qabaachuu qabu jechuudha. walquunnamti saalaa yeroo godhagaa inni kan biraa yeroo godhanii walitti niman yoo ta'e waliin mari'atan yoo ta'e haala barbaadeen inni walquunnamti saalaa gochuu yommuu barbaadu haala barbaadeen gochuudhaaf isheedhaan mari'atu yoo ta'e ishee sodaata yoo ta'e waan barbaadu sana nama kan biraa biratti dhaqee akka inni godhu isa godha jechuudha. Poozishinii garaagaraadhaan walquunnamti saalaa gochuu yoo barbaadan isheedhaan mari'atu yoo ta'e isheen isaan mari'atu yoo ta'e dubartii kan biraa bira deemee wanta kana akka inni raawwatu isa taasisa jechuudha. Kanaaf waliin mari'atanii haala kamiin walquunnamti saalaa gochuu dandeenya yoo waliin mari'atan yoo akkam ta'e bareedaadha yoo akkam gootee na dhukkubsita yoo akkam ta'e na gammachiista jettee yoo isheen itti mari'atti yoo ta'e garuu nama kan bira deemuu hin barbaadu jechuudha. Waliin mari'atan jechuudha. Akkamittiin shaaworii keessatti shaaworii dhiqachaa walquunnamti saalaa gochuu danda'u algaa gubbaatti walquunnamti saalaa gochuu danda'u abbaan haadha manaa waan ta'eef akka barbaadetti yoo godhan namni isaan gaafatu hin jiru jechuudha kan isaaniiti waan ta'eef televezyiinii baratanii televezyiinii ilaalaa walquunnamti saalaa gochuu danda'u ibsaa ibsatanii walquunnamti saalaa gochuu danda'u. Kanaaf kana gochuudhaaf garuu
haala gaariitiin yoo waliin mari'atan malee kana gochuu hin danda'amu jechuudha. Isa kana yoo haala gaarii waliin mari'atan ta'ee kana gochuu yoo kan inni barbaadu ta'ee ishee dhiisee dubartii kan biraa biratti gochuu barbaada jechuudha. Isheenis akkasuma kan gochuu yoo barbaadde yoo ta'e akka inni ishee baatee mana keessa deemu yoo barbaadde ta'e akka inni mana shaaworii keessatti wal quunnamtii saalaa ishee waliin godhu kan barbaadu yoo ta'e isa waliin mari'atu yoo ta'e garuu kana inni kana yoo hin goonee fi dhiira kan biraa bira akka isheen deemtu ishee taasisa jechuudha. Kanaaf diskeeshin gochuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf egaa nama kan biraa bira akka inni hin deemne carraa kana dhiphisuu ni dandeessi jechuudha. Inni kan biraa asirratti waan dubbadhee darbuu barbaadu wal quunnamtii saalaa haala barbaadaniin gochuudhaaf waliin mari'achuu qabu hoggaan jedhu yoo waliin mari'atan wal quunnamtii saalaa bareeda ta'e yookaan wal quunnamtii saalaa nagaa qabu wal quunnamtii saalaa fayyaa qabu gochuudhaaf jechuudha. Kanaachi wal quunnamtii saalaa faranjiin gochu sana argee ishee irratti gochuudhaaf ishee mari'achuu hin qabu jechuudha. Ishee illee kana irratti tole jechuu hin barbaachisu jechuudha. Wal quunnamtii saalaa posiishinii garaagaraa faranjoonni godhan sana waliin yoo godhan sun miidhaa fida jechuudha. Abbaa manaa fi haadha manaa ergi ta'anii waan akkasii raawwachuu hin qaban birgit kanallee waliin mari'achuu qabu jechuudha. Maaliif wal quunnamtii saalaa bareeda gochuudhaaf dirqama wal quunnamtii saalaa faranjoonni godhan wal quunnamtii saalaa filatamaa hin taane sana fayyaa irratti miidhaa fidan sana gochuun barbaachisaa miti jechuudha. Asirratti kan beekuu qabdan faranjoonni baay'ee gadhoodha. Wal quunnamtii saalaa afaaniin godhu wal quunnamtii saalaa karaa qaamaa xuraawaan ba'uun yookaan karaa udduudha hin godhu jechuudha. Soorii jechoota kana fayyadamuu illee barbaaduun ture. Karaa kana hundumaa isaan waan raawwataniif haala sanaan haadha manaa isaa wajjin gochuu hin qabu yookaan isheen abbaa manaa ishee waliin kana gochuu hin qabdu jechuudha. Kun fayyummaa irratti miidhaa fida waan ta'eef kanallee waliin mari'achuu qabu jechuudha. Waliin yaaduu illee barbaachisaadha waan ta'eef asirratti wal quunnamtii saalaa bareedaa wal quunnamtii saalaa abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti godhan wal quunnamtii fayyaa qabu gochuu qabu jechuudha. Kanaaf egaa haati manaa fi abbaa manaa haala kanaan abbaa manaa ishee kunuunfachuu ni dandeessi jechuudha. Abbaa manaa ishee kana biraa akka hin deemneef keessattuu egaa wal quunnamtii saalaa yeroo godhan diskeeshin gochuun baay'ee barbaachisaa duratti akkuma dubbadhe akka inni wantoota kana hin hawwineef dubartii kan biraa bira akka hin deemneef kana yoo mari'attu ta'e dhiirri haala kamiinuu dubartii kan biraa bira hin deemu jechuudha. Amala dhiiraa keessaa tokko kan beekuu qabdan kanadha jechuudha. Dhiirri amala isaa kana sirriitti gadi fageessee yoo beektan wanta inni hawwu yoo isheen gootee fi wanta inni barbaadu yoo isheen gooteef dubartii kan biraa barbaacha hin deemu jechuudha. Inni kan biraa immoo asirratti kan isin beekuu qabdan shamarran yeroo baay'ee dubartoonni yeroo baay'ee egaa waan akkasii hin sodaatu jechuudha. Keessattuu waa'ee wal quunnamtii saalaa irratti abbaa manaadhaan mari'achuu irratti baay'ee ni sodaatu. Sodaattee abbaan manaa ishee nama kan biraa bira deemuu irra gaa'illi ishee diigamuu irra garuu gadi fageessitee waliin mari'atanii sodaan gidduu isaanii dhiyaatu badaa deeme bareedan jedhagaa kanan isiniif kaasuu barbaade isa kanadha. Wal quunnamtii saalaa yeroo godhan dhiirri qaama isaa keessaa naannoo kam yoo tuqamee wal quunnamtii saalaa irratti gammachuu qabeessa ta'a yookaan wal quunnamtii saalaa sanaa fi haala bareedaa ta'een wal quunnamtii saalaa minyaawaa ta'e dabarsuudhaaf dhiirri qaama isaa keessaa naannoo kamiin yoo tuqame wal quunnamtii saalaa bareedaa dabarsuu dandeenya kan jedhu sana irratti immoo keessattuu fuulli baay'ee murteessaadha jechuudha. Dhiirri fuula isaa guutummaa karaa fuula isaatii kana keessaati yoo tuqamu baay'ee fedhiin isaa baay'ee akka inni haala bareedaadhaan akka fedhii isaatti ka'uu fi fedhii wal quunnamtii saalaa bareedaa akka isaan dabarsaniif illee isaan fayyada. Qubaan tuttuquu ta'uu ni danda'a. Qaama isaa kara fuulduraa sana jechuudha. Fuulas ta'uu danda'a. Qaama isaa kara fuulduraa kanaan harka isheetiin tuttuquu ta'uu ni danda'a. Hidhii isheetiin tuttuquu dhungachuu ta'uu danda'a. Morma isaa dhungachuu ta'uu danda'a. Quba isheetiin rifeensa mataatii tuttuquu ta'uu danda'a jechuudha. Akkasuma fuula isaa dhungachuudhaan seeliin neervoonni qaama isaatii akka isaan dafanii ka'an akka isaan ka'anii fi fedhiin isaa qaamni isaa akka ho'aa deemuuf sochiin dhiiga isaatii akka inni dabalaa deemuu fi wal quunnamtii saalaa bareedaa akka isaan dabarsaniif illee kun ni taasisan ni mala jechuudha. Naannoo morma isaa jala seelotni haphii ta'an seelonni haala salphaatiin qaamni isaa akka kaka'an sochiin dhiiga isaatii akka dafee socho'u gochuudhaaf illee mormiin dhiiraa jalli baay'ee murteessaadha jechuudha. Qaama morma isaa jala dhungachuudhaan harkaan tuttuquudhaan ta'a harma isaa laphee isaa gubbaa harkaan deddeemuudhaan qaamni isaa akka inni dafee ho'uu fi sochiin dhiiga isaatii akka dabalu yookaan wal quunnamtiin saalaa minyaawaa ta'e dabarsuudhaaf ni fayyadu jechuudha. Obboloota koo gaadanyoota koo yookaan hiriyoota
firoottan koo daawwattoota beekaatu egaa qophiin irra isiniif qopheesse kana fakkaata barumsa tokko akka irraa argattan shakkii hin qabu jechuudha. Kanaaf haala kanaan haala baratamaa ta'e haala wal fakkaatuun haala kanaan wantoota isin barbaachisan karaa chaanaalii kanaa hundumaa isin biraan hin ga'a. Viidiyoo koo itti aanu irratti immoo shamarran qaama isaanii keessaa naannoo kam yoo tuqaman wal quunnamtii saalaatiif fedhiin isaanii kaka'uu danda'a yookaan jireenya bareedaa abbaa manaa fi haati manaa dabarsuudhaaf gaa'ela irratti jireenya gaarii dabarsuudhaaf wal quunnamtii saalaa akkamiin yoo godhan yookaan akkamiin jireenya gammachuu waliin dabarsuuf maal gochuu akka qaban hundumaa isiniifan dhiyeessa jechuudha. Hagasitti nagaan jiraadhaa. Namoonni chaanaalii kana daawwachaa jirtan laayik utuu hin godhin bira hin darbina. Akkasumas barumsa irraa argadhee itti gammadee jira jettanii yoo yaaddan sheer gochuu hin dagatinaa. Baay'een isin jaalladha. Namootni haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Nagaan jiraadhaa. Baay'een isin jaalladha. Aga dhumaatti waan na waliin turtaniif baay'iseen isin jaalladha. Galatooma.